Bulchiinsa magaalaa Adaamaa kutaa magaalaa Booleetti hojiilee magaalomsuu fi inisheetiivoota garaagaraa daawwataman. Daawwannichaan kutaa magaalaa Booleetti hojiiwwan misooma kanneen akka misooma koriidarii, inisheetiivii qonnaa, industirii godoo, ilaandii fi manneen galmee, hojii shinshaanoo, mana barumsa bu'uura boruu, mana qoricha hawaasaa akkasumas inisheetiivii qonnaa bara 2016 fi gaaddisa odaa kutaa magaalichaa daawwatameera. Kanumaanis hooggantoonni kutaa magaalaa Bokkuu Shananii fi aanaalee Migiraa, Torban Oboo, Malkaa Adaamaa fi Hangaatoo akkasumas seektaroota mootummaa magaalattii tokko tokko daawwannicha irratti argamaniiru. Hojii raawwachiisaa olaanaa kutaa magaalaa Bokkuu Shananii obbo Gammachuu Mokonnin akka kutaa magaalichaatti hojiilee muuxannoo ta'an hedduun hojjetamuu ibsanii kanneen hafan immoo duguuganii xumuruun galmaan ga'uu akka qaban himan. Wantoota ilaalle guutummaarraa garaagarummaan raawwii akka jiru ilaaleera. Hoggansa wal fakkaataa kennina magaalaa Adaamaa keessa jirra. Muuxannoo walirraa fudhachuun barbaachisaa akka ta'ee fi itti yaadanii kana gochuun isaanii sirrii akka ta'e ilaalleerra. Kanaaf hoggansi hafe ogeessaaf illee dhufee ilaalee garaagarummaa raawwii kana akka dhiphisu magaalaa irratti ammas inputii yookaan raawwii akka dabalu abdii qabna. Waliigala waan ilaalle kun gaarii ta'uusaa yaadas fudhanneerra, nus yaada kennineerra. Waan ilaalle kana immoo deebinee akka mana keenyaatti waan sirreessuu qabnu akka sirreessuu qabnu yaada kennuun barbaada jecha. Hooggantoonni daawwannichaa irratti argaman gama isaaniitiin hojiileen inisheetiivii hojjetaman gaarii ta'uu kaasanii manneen barnootaa bu'uura boruu qulqullina daandii keessaa fi galtee irratti xiyyeeffannoon hojjetamuu qaba jedhan. Hojiin amma kanaa waan hojii ajaa'ibsiisaadha kan nuti argine. Kun jiraa kutaa magaalaa kun potenshaal akkamiitiin kana hundaa hojjete wanta nama jechisiisu kan inni hojjete jechuudha. Kanaaf wanta jajjabeeffamuu qabu jechuudha. Magaalli keenya garamitti deemaa jira isa jedhu kan nama ilaalchisu jechuudha. Kutaalee magaalaa jahan keessatti soo naannofne hojiin akka kanaa wal fakkaatu jira jechuudha. Hojii waliigala isaa ilaalaa turre waliigala isaa baay'ee fakkeenya ta'uu kan danda'anii fi muuxannoo gurguddaallee ta'uu kan danda'an waliigala isaa akka magaalaa keenyatti illee hojiiwwan gurguddaa ta'uu isaa kan agarsiisan ta'uu isaa jechaadha. Asirraa muuxannoo kan erga fudhanneen booda nutis gadi buunee uummata keenya keessatti hojiiwwan keessattuu hojiin inisheetiivitiinis wal qabatee hojii gurguddaa hojjennee jirra. San nutis wantoota hafan keessattuu hojii hirmaannaa uummataatiin hojii babal'aan hojjetamu jira. San nutis akka fakkeenyatti fudhannee aanaa keenyatti gaafa gallu hojiiwwan gurguddaa hojjechuu dandeenya jechuudha. Wanni muuxannoo irraa ilaalle jira jechuudha. Wanni galtee ta'e akka aanattis akka kutaa magaalaa keenyattis ilaalle jira. Hojiiwwan baay'een inisheetiiviin bara kana qabaman keessattuu inisheetiiviin qonnaan wal qabatu baay'een kan raawwataman ta'uu isaati. Kana keessatti immoo kan hanqina qabus kan cimina qabullee ilaallee jira jechuudha. Yoon baay'ina isaatiin yoo madaallu baay'een isaa hojiin baay'een parsantii guddaadhaan hojjetameera garuu galtee irratti cimuu akka qaban komantiillee walii kennaa turre. Galteen gaafa cimee kun hundi gale wanti nu barbaadnu sun kan aananis kan furdisas kan laalaa turre kun industirii godoos dabalate ispeeshaalii aanaa kutaa magaalaa kana keessatti kan laala industiriin godoo baay'ee karaa saffisa ta'een deemaa jira. Lafa bal'aa qabu lafa bal'aa san irratti baay'een isaa hojjetamee jira. Industirii godoo immoo galtee baay'ee yoo kan galu taate tarsiimoo fi imaammata mootummaan keenya qabatee deemu kanaan baay'ee wal sima waan ta'eef akka muuxannootti irraa laallee deebinee industirii godooti irratti maal hojjechuu qabna kan jedhu waan ilaallee jira jechuudha. Itti aanaan hojii raawwachiisaa olaanaa kutaa magaalichaa obbo Muktaar Jaayilaan hojiilee shinshaanoo lafaa, inisheetiivii maatii fi industirii godoo karoora raawwatamuu ibsanii kanneen hafan immoo yaadota hooggantoota daawwannichaa irratti kennan galtee godhachuun hojii gara fuula duraa milkeessuuf kan hojjetamu ta'uu dubbatan. Egaa guyyaa har'aa dhugaa dubbachuudhaaf hojiiwwan keessattuu bara 2016 bara baranaa immoo bara 2017 ji'oottan jahan darban hojjenne hooggansi kutaa magaalaa Bokkuu Shananii aanaa Torban Oboo dabalataan aanaa Migiraa fi Malkaa Adaamaa Hangaatu asitti dhufanii seektara magaalaarraas fayyaa barnoota dargaggoo fi ispoortii qonna dabalatee dhufanii hojii keenya laalanii jiru jechaadha. As keessatti komantiin hooggansi kun nuu kenne maalinni qulqullinni bakka maratti waliin fakkaatu karaa jedhaniini hojiin koriidaraa hojjetame baay'ee appreciate godhanii wanni achirraa baratan baay'ee akka jirutti nuu kaasanii haa ta'u malee qulqullinnaan wal qabatee xiqqoo hin hafaa waan jedhu nuu kaasanii isa kana immoo nullee akka galteetti fudhannee irratti kan hojjennu ta'a jechaadha.